dhoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenna. Sagantaan keenna kaa wal habarruu dhufaa barruudha. Akkuma beektan san gaafiidhaan jalqabeetti deebiin xumura. Gaarraati illee gaafiin keenna sanuma gaafiin keenna kakaleessaa jechuu namni tokko abbaa gadaa ta'ee filamuudhaaf abbaa gadaa ta'ee Oromoo bulchuudhaaf ulaagaaleen inni guuttachuu qabu yookaan wantoonni inni beekuu qabu yookaan wantoonni inni qabaachuu qabu maal fa'a kan jedhu ture saada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, anak aduf. Hana. Nega. Nega Akamit. alhamdulillah. Gala terapi atas ini. Ayat ille kalewan debisa parsanti shantama debifte turte muye nis parsanti afurtama kale debisi arra shantama gugate orri bira mo orri parsanti sinol debisan le jiru kale salle me atarra diba gutare lata شاء ريال عشان تم في تعي عشان تم ولدتي وصل اللي تمت يوصل بيا اللي تمت بالزيتيو عشان تم ريال يلي رسيو تبي بيا سكشو بالزيتيو ريال عشان تنفتي ايه وري بيا مالك كجاي ولا بيسا غافي مال لو غافت غدا مال لو غافت جرونو غافي نتاتي لمجاني والله يا يعني ابو يو مرحبا يو عشان تم غوتو عشان تم تي قبا ريال تي عشان تم ولدي بنا غوتي تشو والله يا ابو نتفو في سادايا أوكي إن شاء الله أبا كذا توفي ترسا عمرني سا وقع هيا بسبب قوتك أبا هيا كابين يجا أبا تشوك أبا هيا هذا منك أبا تشوك أبا هيا هاريرو أورومو في لكو سشانم بيكو كبا هيا بس تبي ايه ان شاء الله هيرا اوما خلاص ديرا هيرا اوما كبا تشو كبا اتشيكي غدا ورمو بيكو كبا أيه جالا لبيا كبا تشو كبا يعني جالا لبيا كبا تشو كبا اكا اومني فيلسوف تشو أيه لوبا في غوسا كبا تشو كبا أيه Luba jechuun kanallee deebisee garuu dhiiga, lafa, afaan, aadaa fi yaada sammuu. سنين بارسنتي شن تمر قد تيومي ما شاء الله هاي تفو في مين ماشي طيب. يا حبيبي. هاي ها يا حبيبي إن شاء الله. ميلو أفر ثمن قوتو قبا. هاي مي ميلو افورتامون كلا افرتمن كوتا ميلو افرتمن افورتامون جتشون وجا ميلو جي اسيت في ميلو افرتمن جتشون وجا تو كوانغا افرتمن تيسر نغادارت غدتشو قبا ميلو ميلو فانو سنين افرتمن فانو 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 في ميلو افرتمن ايه فانو في ميلو ميكا جيل فانو في ميلو مالي ميلو مالي ميلو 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 افرتامي جتشون ميلو افرتمن جتشون غدارت غدتشو ميلو قبا افرتامك اباتشو كبا ميلو افرتامك اباتشو كبا ميلو افرتامني مالي مي ميلو يقول عمري إسا قدا يرتي بتتشو كبا جل أمي الله أعلم اكاسيمي سرنا قدا يرتي اكاسيمي ايه امو ميلو افورتاما كاباتشو كابا ميلو سوني مالي ايه ميلو ساتلاس ديتا سرنا قدا يرتي بتتشو كبا نانجان الله أعلم اي وني سنتو كوكوراك فنو أفر سما تابيراهو ميك اب فنو كابتن بيراهو تاديتي فنو أفر سما تابيراهو فنو فانو فانو في افرتما فانو فانو في فانو في ميلو افورتاما كاس ولوماتي سوني ميلو فانو في ميلو اوكي ولوماتي ميلو افرتما فانو سانا كاس كموتا سانا كاس ما كابتو افورتاما سانا موتو افورتامان سان لا كوفتي نا هيمو كابدا اركان اتيمي هي سدومي كابتي لما براتي دبي كاب كاب هي اركان سدومي لما غور لما اجا لما هاركا لما في ميلا لما ولي افرتما كان بيار قد هي افورتاما ماتو تانا ايوه كاباتشو اكاس هي دانجا لفا في أودالي شنن أورومو بيكو قبا هي سدركا برنوتا بيكو قبا سدركا برنوتا فكينا أكا إدن دائتي نفسا أكا دن دائي
waggaa 8 hanga 16 afaan, dhaaba, aadaa, ergaa fi safuu barsiifamuu qabaa jedhamee waggaa 17 hanga 18 hanga 24 immoo aadaa sabaa, tooftaa lolaa, bishaan daakuu fi guluffii fardaa wajjin humnaa barachuu qabaa. Waggaa 28 hanga 32 ittisa biyyaa, daangaa lafaa to'ataa, adamoo, adeemsa biyyaa barataa. Waggaa Hayyee, 33 hanga daangaa 40tti lafaa san beekuu qaba. Daangaa fakkeenyaaf daangaa Oromiyaa guutuun guutuutti beekuu qaba. Okay. Waggaa 32 hanga 40tti heeraa fi seera barachuu qabaa. Heeraa fi seera Barachuu abbaa qabaa sirna jedha. gadaa. Heeraa fi seera sirna gadaa beekuu qaba. Akkana. Kana Madrid. Achuma ture. Achuma ture. Mu'ee dhageettee? Dhagaa jira akka gaaritti. Mucattiin jajjaba. Saadaa waan. Maashaallah. Saadaa waan hanbifne boo. Amma fakkeenyaaf jajjabduun aga qabdi saddeeti ati kaasuu dandeetta si jedhe keessaa tokkoffaa heeraaf seera sirna gadaa beekuu qaba. Kanallee kaaftee jirti. Faan of miiloo jechuun ilkaan Inama sottomii kaba lamaa asirratti yoo ba'an wallaan. faan ofii miiloon ilkaan sottomii lamaan irraa lakkoofta. Ija lamaan sottomii afur. Gurra lamaan sottomii ja. Harka lamaan sottomii saddeet. Miila lamaan afurta. Namni kun walumaa galatti gabaabsitee yoo dubbatte qaama guutuu jechuudha. Qaama guutuu ta'uu qaba nama qaama hir'uu yookiin namni jabalaa yookaan nama harka tokkochaa ta'uu hin Maal qabu kanan jechuudha. jee haazariin asirratti qaama kee miira keetiin alatti maaltu 40 guuta lakkaa'ii naan jedhanii anuu na fattanan lakkaa'ee Akkas. Akkasii booda eegale. ergaa wallaalee booda Good. Good. Faan of miiloo isii deebifteerta. Waan takkatti ammoo waan gatte qabdaa ammoo barbaada. Ammallee moo maal gatee dhibba Waan ammaa gatte guutuu qabdaa. qaba inshaallah. Amma parsantii 90 irra geetteerta. Kanaaf ammoo siireesii wanni sirni gatti gadaa sumee lafa kaayee wantoota gurguddoo ati lafa geette kan waggaa 40 sirna gadaa. Sirna gadaa tuffee qaba. Namni kun qaamni isaa guutuu qaba. Miiloo yookiin faan ofii miiloo isaa guutuu ta'uu qaba. Kanneen yaaduu lakkooftee guutuu geessitee jirtaa. Daangaa biyyaa beekuu qaba. Jaalala qabaachuu qaba. Qabeenya qabaachuu qaba. Kana cufa tartiiba waan kaa'ame guutuu galatoomite. Gaafiin asirratti gaafannee turre abbaan gadaa namni tokko abbaa gadaa ta'ee filamuudhaaf maal qabaachuu qaba yookaan maal beekuu qaba maal guuttachuu qaba kan jedhu ture. Deebisaa kennaa obboleettii teennaa. Saadaa mee maqaa kan kee guutuun eenyu? Maqaan kee guutuun? Saadaa Abbee Guddataa Tombaa Intalee Gaburoo Maammoo Cirrii. Haa kana yaadadha. Mee maayikii qabadhu abdii kiyyaatilleeni. Maayikiidhaaf akkana tattaasi'a. Hayyee obboleettii teennaa saadatu nu deebise. Deebisaan isin deebiste akkana jedha. Deebisaa sana akka tokko tartiibaan isin irra baha. Heeraaf seera sirna gadaa beekuudha qaba. Namni tokko abbaa gadaa ta'ee filamuudhaaf. Akkasumas faan ofii miiloo waan jedhamu. Faan of miiloo jechuun ilkaan 32, ija 2, 34, gurra 2, 36, harka 2, 38, miila 2, 40 jechuudha. Kana jechuun qaama guutuu ta'uu qaba jechuudha. Namni abbaa gadaa ta'ee filamuudhaaf qaama guutuu ta'uu qaba jechuudha. Akkasumas haadha manaa qabaachuu qaba. Akkasuma umriin isaa waggaa 40 guutuudha qaba. Akkasuma qabeenyas qabaachuu qaba. Addunyaa yookaaniif horii kottee haa ta'u qabeenya horoo qabaachuu qaba.
akkasuma daangaa biyya buusan, daangaa uummata sanii, uummata Oromoo beekuu qaba. Daangaa Oromiyaa jechuudha. Daangaa Oromiyaa guutuun guututti beekuudha qaba. Akkasuma luba guutuu qaba. Luba yoo jennu, luba jechuun ilma haati isaa Oromoo, abbaan isaa Oromoo, akkasumas dhiiga jennaani, dhiigaan jenna lafti isaa inni irra qubatu tun lafa san, lafa uummata kanaa. Akkasuma aadaa uummata kanaa nama beeku, nama aadaa kana qabu. Akkasuma afaan uummata kanaa nama beeku, afaan uummata kanaa nama dubbatu. Luba jettee luba guutuu yookaan ilma Oromoo jettee ka guutuun jechuudha. Yaada yookaan saayikoolojii uummata kanaa ka beeku yookaan akkaataa uummanni kun waan uummanni kun fedhu ka beeku, waan uummanni kun yaadu ka beeku, waan uummanni kun jaalatu ka beeku, waan uummanni kun aadaa fi kana hunda walitti qabateeti luba ka jedhamu nama Oromooti ka jettuun ilma Oromooti ka jettuun kanneen guutuu qaba jechuudha. Akkasuma jaalala biyya qabaachuu qaba, uummata kana jaalachuu qaba, biyya san jaalachuu qaba. Kanneen wantoota jajjaboodha. Akkasuma wantoonni biroo, wantoonni hafan qabdiileen hedduu jiru. Qabdiileen hedduun kunneen akkuma amma reefu abdillee nu kaase seera basaqaa ka jedhantu jira, seera gooroo ka jedhantu jira, seera basaqaa ka jedhan seera fakkeenyaa fi dhaddachaati, dhaddachaa qubsuma uummataa. Seerri waliigalaa odaalee shananitti tumama. Odaaleen kunniin fakkeenya odaa kanniyyoo isin kaase odaa shanan kana gurgurtaa odaa seera Oromoon jalatti tumattu yoo isin kaase hangafni odaa dhan kanaa odaa roobaati. Quxisuun odaa dhan kanaa odaa bultuun. Akkasuma odaaleen sadeen hafan ammootu odaa bisil, odaa bulluqii fi odaa kam ka biraame naa himi laata? Odaa isin kam himtani? Ani odaa afurii hime, odaa tokko jennaan hime. Olii Odaa yaada. roobaa himee jira, odaa hangafa irraa kaase, hangafaa fi quxisuu hime. Hangafa quxisuun odaa quxisuu yoo jedhan odaa bultumi, Odaa. odaan hangafni odaa roobaati. Akkasuma Okay. odaa bifilii fi odaa bulluq hime. Odaan hafe kamme? Odaan abeeti. Odaadhaan hin gaafanne maqaa, odaadhaan hin gaafanne laallee biddeeffilee. Odaadhaan kana beeku qaba jechuudha. Seera gooroo warri jedhaniin ammootu seera bakka iddoolee itti uummanni kun qubsuma uummataa kanatti manni bakka itti walga'eetti isaanii qaba. Kana bifa gaafiitiin isin dhiyeessuu fedha waan ta'eef amma isin hin himu. Akkasii deebisaa kenna har'aa namni deebisee obboleettii teenna saadaadha. Saadaa hamilee naa kennaa fi mana isii kana haga dandeettaniin hordofaa yoo xiqqaate har'a. Namoonni asirra jirtan kun guutuun keessatti foloo godhuu ni qabdani. Obboleettii teenna jabaadhu galatoomi.